Tokkummaan jaalala, tokkummaan humna, tokkummaan midhaagina, tokkummaan dagaagina. Bu'aa bayii hedduu hunda dandamatee dhaloota haaraa hoogganaa filate kun eenyu laata? Kun eenyu laata? Mee eenyuun fakkaata? Dhugaa dubbachuurra eenyutu qaanfata? OSFNA jedhaniin kan beeknes baradhaa, waldaa Oromooti irratti hirmaadhaa. Nagaas isin gaafachuu hin daganne akkam jirtu taphattoota jaallattoota dinqisiifattoota ispoortii ilmaan Oromoo kan Ameerikaa kaabaa fi naannoo isiitti argamtan hundi keessan. Egaan akkuma beekamu OSFNA'n akkuma isin dura isin bohaarsaa, isin bashannansiisaa, walitti isin fiduudhaan tokkummaa Oromoo dagaagsaa ture. Bara kanas haaluma wal fakkaatuun dhaadannoo samaroof tokkummaa jedhuun tokkummaa keenya gama ispoortii fi eenyummaadhaan jiru dagaagsuudhaaf cimee hojjechaa jira. Maarree tokkummaa cimsina walii araaramnee waljajjabeessina wal cinaa dhaabbannee wallistoota Oromoo bebbeekamuu fi jaalatamoo akkasumas kabajamoo biyya keessaa fi biyya alaa jiraatan hunda qabatee dirree taphaattis ta'ee galgala hunda isin gammachiisuudhaaf qophaa'ee jira. Sagantaa bashannanaa kana isin dura guyyaa muraasa qofa ture. Bara kana mootu artistoota Oromoo wajjin ta'uudhaan halkan shaniif sagantaa bashannanaa isiniif qopheessee jira. OSFNA'n jiraannaan wanti hunduun ta'a. Al takka OSFNA'f mee kanaaf ta'a. Silmani Oromoo maaliif tokko hin taane maaliif walii mormina tokkummaa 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 yaa ilmaani Oromoo tokkummaa uumaa tokkummaani humna tokkummaa. Maarree OSFNA bira dhaabbachuuf gargaaruun tokkummaa dagaagsu. OSFNA gargaaruun Oromummaa cimsu. OSFNA gargaaruun aadaa fi duudhaa Oromoo dagaagsu. OSFNA gargaaruun dhaloota haaraa kan biyya alaatti dhalatan eenyummaa isaanii barsiisu. Samaroof tokkummaa waldaa Federeeshinii Ispoortii Oromoo kan Ameerikaa kaabaa OSFNA. How cool is this? Full of